Haasaa tokkon arge mucaan tokko ka Arabaa intala faranjii fuudhe. Intala faranjii eegoo fuudhe intala sana eega fuute warra bira fiduu wayya hafiinsa qaba. Intala warra bira fide. Warra wajji wal agarsiisu. Faxara qophaawee ganama faxaraaf gaa maatiin walitti dhuftee faxaruu deemtu miciyyoon asuma utaaltee jaarsa maatuma fuula duratti dhungoo qaa irraa goote. Mucaan aadaan kun amma aadaa biyya saniitiin. Namni jaalalti mana galtee ifaa dhaamsitee huccuu uffattee jaartii jaalattaa beeku. Akkasii beeki kaa itti manguddoon itti guddates kana mana galtee ifaalles dhaamsitee achi booda jaalattaa bara. Ee miskiina. Kanaaf Rabbi rahmataa godhuu siin jaa nama kute san. Firuma dura taa'ee qaa maan godhin mucaan ni rifate. Yaa baabaa jeen yaa abbaa isaan kun warri isaanii kuffaara humaan beekani akka akka itti beekanii akkana dhiifama baabaa sorry jeen. A'aa tun kuffaara maal haatettu kuffaaraa jeen. Shoo jaarsi jaarsi waan jeesii galee. Tun maal kuffaara jeen haadhateettu kuffaara jeen. Hatakka akkana akkana nan godhin jechuu beeki maadhaan. Magartee jaarsi. Tun maal kuffaara jeen. Kuffaarri haadhatee jeen. Ammaa ustaz. Warra himuu jira yoo isin ustanis. Masii galee jaynummaan teenya jaartu warra galte. Masii galee har'a guyyaan keessummaa fuula duratti qoriin cabxe kun dhiirummaa namaa wayi hafte har'a dhiirummaa. Bar duute jechu ati bar dhiira bar dubartiin asirra si deemte sirra fincaante akka jedhan. Qorii wali qabanii ta cabxe san walitti deebisanii nyaata hanga irraa dandamate fuudhanii nyaadhaa jedhan ghaarat ummukum jedhan haati teessan ni hinaafte jedhanii. Shuf dhugaa namaa beekan. Haati teessan jedhanii bar ammallee wayii lole intalti hin jennee bar. Haati teessan ni hinaafte jedhaniin keessummaadhaan. Khalaas dhumate ni beekan dhugaa namaa beekan dhugaa beekuun gaarii beeka. Maa hinaafte jechuun ni ta'a. Jaartirra jaartin maa hinaafte ni ta'a. Maa hinaafte jechuun. Akkamitti taa'u? Ati maa hinaafta hoo? Egaa ati ati maa hinaaf waan ofii sirratti hin dalagan namarratti akkamitti dalagde? Ati maa hinaafta hoo? Isiin akkamitti hinaafta? Rabbumaa karaa godhe malee dirqumaatu karaa ta'ee nama ussiise malee jaartiin tee nama afur haa heerumtu jechuun yoo danaggagame seerri kun akkam abbaa keetti taatan. Egaa akkam abbaa keetii gootaan siin jee. Har'a faraqaan haa gamas gortu malee odoo dubbiin kun gama kee gore mee akkam abbaa keetii jiraatte beekta. Waan ulfaataa beek. Uma Rabbi karaa godhe laafaa ruuhii teenya irratti ta'e malee waan ulfaataa beek. Dubartii irratti waan musiibaa guddaa. Gaarat ummukum jedhan. Shuuf dubartii haati teessan ni hinaafte. Hanganuma fixan. Kana hunda seera jiruu jireenya nabii kanarraa barree jiruun teenya akka jiruu rahmataa taatu. Ufiifuu harkaawuu humaa hin qabnu. Takkaa jaartillee ilmaanillee gammachiifnee hin beeknu irra hedduun keenyaa beeka. Ilmoo teenya akka ufii feenutti akka ilmoon sun feetu goonee ni jirra naaf yaadi. Akka ilmoo saniif barbaachisu goonee ni jirra namni ilmoo qabu. Hin dandeenyu. Humni keenya harki keenya hanqataadha. Yoo sanillee dadhabne akka rahmatuma nu biraa hin dhabne. Manni kun ree amma waan birootiin gammachiisuu hin dandeenyu, homaa hin qabnulleedha. Akka manni tokko itti gammadu godhuu hin dandeenyu. Haalaa amala bareedaadhaan gammachuu mana kanatti galchuu hin dandeenyu. Hojii ilmaan wajji hojii akkaataa bareedan, haadha manaa wajji akkaataa bareedan jiraannee mana kana mana gammachuu godhuu, jiruma laaftuu tana jiruu jabduu godhuu, jiruun gizee gariin dhangaggoyti fakkaatu tana akka mi'oytu godhuu ni danda'amaa bee. Ciish hayaataka jedhan kitaaba wayii barreessan. Jiruu tee jiraadhu jedhan. Jiruu ufii qabdu jiraadhu. Jiruu namaa jiraatuun hin ta'u. Ati jiruu tee jiraatta. Jiruu mataa keetii jiraatta malee jiruu akka abaluu jiraachuu hin dandeessu. Abaluu abaluu ati ati. Kana hunda Nabirraa barra sallallahu alaihi wasallam. Irra bultii tasgabbii qabdu yoo taate bultiin kabajaa qabdu bultii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maatiin jaalala qabdu yoo jiraate maatii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isinii galee kana baraa deemna faayidaan isaa faayidaa laafaame. Guyyaa Ramadaana irraa kaafnee ilaa guyyaa har'aatti akkuma leenjitti yoo fudhanne waan kana. Akkuma leenjii tokkotti. Dirqama naa fi uummanni taa'u kun kitaaba kana banee xumuruun dirqamaa miti. Keessa fifiigee bakka babbareeddu baneellee yoo isinirra qara'e bakka keessaa akka gaariitti nama wajjin nu laalchiftu jechuudha. Keessaa babbaneellee walii qabee yoo waliin teenyee laalle caayaa bareedaa kana jala caayaa caayarraa ha bareedu caayaan nabiin jalatti haasawame irra sallallahu alaihi wasallam caayaan bareedu hin jiru. Teessoon bareeddu teessoo nabiin keessatti haasawame irra teessoon bareeddu hin jiru. Haasaan bareedu haasaa Qur'aanaa fi hadiisarra bareedu hin jiru. Waman asdaqu min Allaahi hadiitha. Waman asdaqu min Allaahi qiila. Asii galee haasaan kanarra bareedu hin jiru. Kana akkuma leenjii tokkotti qabannee manatti hin deebinee oollarratti, maatiirratti, firarratti, fira waliin dalaynatu. Faaximaan yoggaa achii as baate lafaa kanii dhaabbatan marhabaa bi'ibni anaa dhufu intala tiyya anaa dhufu jedhan. Firaasha wanni ofirra teessan afata ufi waan ofii afatanii taa'an irra teessan. Kami kabajaan dubartii kanaa ol. Kabajaa akkam kabaja? Kabajaa mataa qullaa deemuti. Kabajaa uffata gabaabsuti. Kabajaa bakka feete ooltee bakka feete buluuti. Kabajaa ka feete wajji deemuti. Kabajaa tami mee naa himi kabajaa tami. Kabajaan bakka biroo jirtu tanu biraa dhabamte tun kabajaa tami hin jiru. Mee ammumaa wajji gatii itti laali tam tam dhabne kabajaa tam dhabne. Kabajaa dubri akka fedhetti bakka fedhe deemee abbaa fedhe wajji deemee waan fedhe hojjetee haa jiraatuu yoo taate san shari'aatu dhoorga. San analleemi silleemi rabbiitu dhoorga. Wanni kun immoo miidhaadhaa rakkoodhaa jedhe. Rakkoo isii immoo laallee argaa jirra. Maaliif akka saaxilamaa jiru. Dubri hizaaba irra baxraane du'aa akkam akka du'aa jiru. Alaa jira. Dhiirti akka malee hatee sarara gad lakkiftillee du'aa akkam du'aa jiru. Namni sobaan wal qabee wajji deeme kaatimaan isaa akkam akka taatu hunda argu jira. Laakiin warri badu dibbeessan dhaga'u jira. Gandi baduu taa'u sagalee nama isatti duuluu san hin dhaga'u jira. Warri kun baduuf ta'aa wanni beeytuun sagalee itti duultullee hin dhaga'u. Masii galee santu nu mudate malee eenyutu milkaawe sarara karaa rabbi irraa bahee namni milkaawe eenyu mee naa himi. Namuma tokko mee. Booddeen isaa maal mudatte? Jiruun isaa akkam mudatte? Maaliin galee duniyaa tanarraa? Akkamitti booda aane? Odoo duniyaa irraa hin galinuu booddeen isaa maal taate? Laali booddee nama hundaa tokko waliin taa'aa jirra nama hunda. Booddee kaatimaa booddee namaa laalime nama rabbi rahmata godheef oduma jiruu namni sarara gad lakkise akkam ta'ee akka jiru namuu arguu danda'a. Sararratti deebi'aa karaa kana eeggadhaa jechuun dhiibbaa mirgaatiimi. Dubartiin teenya mirga namni nu dhiibe takkaa hin jenne namaatu je'eef. Guyyaa kam dubartii Islaamaa hiriira baatee nu miitan nuun jetti. Isin hin jettee takka? Nama birootu isin miidhamtan jechuutu hin jiraa bara. Eenyu isa wakkale hoo? Dubartoota keenya kanaa wakkalate? Laa akka nuti bannetti haa badanii jechuudha. Gabaaban dubbiidha. Tokko badee tokko hin taa'u jechuudha. Wal gaggaafata taatii san dhageessuu akkasii beek. Amma wanni deemaa jiru kana nuti waan nuun gallee bar tokko badee tokko hin taa'u jechuudha. Maalan hangana. Jaartii eenyutu badee jaartiin eenyu nagayaan ta'es. Dubra eenyutu badee dubri eenyu nagayaan ta'a. Bayi gabbayi golaa bayi golaa bayi jeen. Gola tamitti awwaalle nuti. Gola tam qabnaawu. Gola tam qabna. Golli itti nama awwaalan mirga namaa itti dhiiban hin jaarranne nuti bar gola san. Hin qabnu. Asii galee. Namni hoggaa waan ufii hin beekne waan namaatu nama bareeda. Akkasii beek. Gariin ammas dhukkuba qaba bareedduu ufiin argu fokkattuu namaatu itti bareeda. Asii galee fokkattuu namaa itti bareeda. Dhukkubuma kanaatu nu tuttuqe malee karaa irra jirru karaa duniyaa fi akhiratti illee milkiidha. Karaa duniyaa fi akhiratti illee bareedaadha. Karaa duniyaa fi akhiratti illee kabajaa. Karaa duniyaa fi akhiratti illee ulfina. Karaa duniyaa fi akhiratti illee namni ittiin saalfanne karaa san gubbaa jira. Sodaa takka malee. Karaa waastinnaa qabu. Karaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maal barataa turre guyyaa lamaan kana? Guyyaa lama qofallee miti, bubbullee. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhugumaan nabiyyii Rabbii ta'uu kitaabni dur maal ja'a? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhugumaan nabiyyii Rabbii ta'uu isaa sahaabonni gaafa san isaanitti waa hilanii wajjin deeman maal ja'ani? Akkamitti ilaalan? Kalee Salmaan Alfaarisii fi hunda laallee jira. Habiib bin Zaydi jedhanii ture sahabiin tokko. Musaylimat al-Kazzaab jedhanii tuuta badduu takkatti nabiin waraqaa wayii barreessee itti kenne. Habiib kun waraqaa fuudhee isa bira dhufe. Hoggaa bira dhufe, silaa aadatti namni ergaa mootummarraa nama dhuftu kabajaa qabdi. Biyyuma abbaa fedhe, dowla abbaa fedhe, yeroo harbillee haa ta'u, ergaan mootota lamaan jidduu deemtu, ergaan suni kabajaa qabdi. Laakiin jaarsi kun, Musaylimat al-Kazzaab kun, jaarsi jaarsa dullacha afaan comaa ka guyyuma keessaa baarage, aadaa namaati fi waan Rabbillee hin beekne waan ta'eef, ergaa san qabe, ergaa san miidhe. "Atashhadu anna Muhammadan Rasulullah?" jeen. "Muhammad ergaa Rabbii ta'uu ragaa ni baataa?" jeen. Akka gaariitti jeen namtichi. Akkamitti ragaa baata? Akka gaariitti ragaa baha jeen. Sahabaa ban namtichi ka waraqaa fidee dhufe. Akka gaariin ragaa baha jeen. "Hayyee, ani hoo ergaa Rabbii ta'uu kiyya ragaa ni baataa?" jeen. Nabiyyuu fi hin jee beek namtichi sun. Oduma nabii lubbuun jiranu. "Ana hoo ergaa Rabbii ta'uu kiyya ragaa ni baataa?" jeen. "Waan akkanaa gurra itti hin qabu," jeen. Masii galee waan akka ammati jettuu sana gurri kiyya hin dhaga'u, gurra itti hin qabu jeen haasaa kana. Namtichi sun humna humnatti lafa kaayanii, humna isaa tana muraa, tana muraa, humna humnatti muraa, "Hayyee, nabiyyii Rabbii ta'uu kiyya ragaa baata?" jedha. "Gurra itti hin qabu waan kana." Akkasii ajjeese. Odoo takka takkaan ciran lubbuun irraa baata. Namtichi suni namuma akkanumatti aangoo barbaada deemu, nama waa himatu tokko, ka darajaa barbaada deemu, ka waan hin qabne himatu jecha namni lubbuu fi akkasii wareega. Lubbuu isaa akkas goota, qaamni kee odoo dhageessuu ciramee dhuma. Dubartiin nabii hoo sallallahu alaihi wasallam akkamiin laalti nabi? Amma dubbiin ragaan kun ragaa jaba. Irra jabaan ragaa haa dubartiin ragaa baate kan. Haa jaartiin tee ragaa sii baate kan. Ragaan biroo beeki fakkeessuu illee isaa namni sin beeku, alatti namni waliin beeku. Namni kun hundi nama gaariidha, nama gollaa. Tokkoo keessan hamaa ta'uu hin beeku. Kanuma kalaam. Manni kee hoo akkamitti si beeka? Jaartiin tee akkamitti si beeyti? Ilmaan kee hoo akkamitti si beeka? Asi dubbiin jabduun, amma ragaan jabaa bakkiti barbaadamu ragaadha asi. Ati dhugumaan nama gaarii yoo taate, akka nabiin jedhan sallallahu alaihi wasallam, "Khayrukum khayrukum li ahlihi" jedhan. Irra caalaan keessan nama warra isaatiif irra caalaa ta'e jedhan. Nama warra isaatiif caalaa ta'ee argame jedhan. "Wa ana khayrukum li ahlii" jedhan. Ani immoo warra kiyyaaf caalaadha jedhan. Masii galee gaarumminni tolinni eessa akkam jedhan afaan Oromoo beektaa? Manaa gad tolan jedhan. Namni manaa gad tola, alaa ol hin tolu namni. Tolinni manarraa gad sii dhufa malee alaa ol hin dhufu. Dubartiin nabii maal jedhan? Minal ma'luumi, wanni beekamaan, anna zawjata, jaartiin, hiya aqrabu nnaasi li zawjihaa, namni jaarsa kanatti akkaan dhihaatu jaartii. Haadha teetirrallee namni akkaan si dhihaatu, namatti dhihaatu jaartii. Fahiya ta'lamu sirrahu, namni iccitii jaarsaa beeku jaartii. Iccitii isaa beeyti. Qabla alanihi, gubbaa isaa dura, gubbaa isaa dura keessa isaa beeyti. Waan inni ta'e maalummaa waan jedha. Maalummaa isaa beeyti. Wa ta'lamu haqiiqata khuluqihi, haalli isalleen dhugatti, haalli jaarsa isii kun akkam akka ta'e isiitu beeka nama hundarra. Haalli nama kanaa nama haala gaarii moo haala bada jechuu namni akka gaariitti beeku jaarti. Duuna muraabaa, duuna muraabatin minhu, osoo dubbii olii gad jallisuu hin taane, yoo sobuu hin taane, fafakkeessuu hin taane, fafakkeessuu osoo hin taane, dhugumatti namni jaarsi waan ta'e beeku jaarti. Faraqaasallee namni jaartiin sun waan taate beekullee jaarsa. Akkasii beeku. Jara lamaan kanarra namni wal beeku hin jiru beeku. Agartee dubbii? Ow takhalluqin zaa'ifin, yoo haala bareedaa fakkeessuu garte, takhalluq. Haala bareedaa uf fakkeessuu artafishaal amala ufii hin qabne fafakkeessuu osoo hin ta'initti dhuguma sanii namni jaarsa beeku jaartiidha. Wahaadaa ma'a zawjati alwaahida jaartii takkittiinuu akkana. Jaartiin takkittiinuu jaarsa akkana beekti. Famaa baalunaa bizawjaatin kathiiraatin jaartii hedduu fa balagna tis'a jaartii nama 9 geesse dubartii 9 taate maal gaafattaa ureessan takkaa'u akkana si beeyti 9 yoo takka takkallee gowwoomsite 9 gowwoomsuu ni dandeessa 9 gowwoomsuu ni dandeessa yoo keeti amma namni mana nu wajji tattaa'u kuni dhibbaa dhibbatti itti gaaromneetuma taa'e seete akkasi akkasi fudhatta Namni akkana fudhatu yaate nama gowwaa akka ta'e beekta. Garii haaluma xaxaa yerootu qabe. Lakkii bultii teen diigii warri jaa. Lakkii guyyaa tokko kan hogga xiqqoo ilmoon achi deemte. Abshiir ilmoo tanaan keessaa si haa baasu. Haadhaa balu ilmaan hortee ni qabda. Ilmaaniin keessaa si haa baasu. Sabrii godhi. Ilmoodhaan rabbi furmaata si haa fidu jedha. Amma iccitii ni meeyanam. Ee ee dhugaan akka keessanii akka amma nuti fakkeessinu kanallee fakkeessuu hin feene beeki ani. Akkanaa harkaa nu qaba. Sabbari waliin jaa wal qaba. Hiriyaan ni qabdi, maatiin ni dhoorkiti. Warri keenya bultiin tuqamuu tolee.